Motuma Waaqayyo Nuufko tu bulchiinsa Waaqayyo Nuufko tu sirna Waaqayyo Nuufko tu seera Waaqayyo Sagalee kee haa ta'u bulchaan biyya keenya Yaada kee haa simatu garaan hunda keenya Kan dhaloota keenya Sagalee kee haa ta'u bulchaan biyya keenya Yaada kee haa simatu garaan hunda keenya Kana dheebuun keenya funaannee Raawwateen waa dhaalu seerri kee Adubbatamu guddinni kee Lafa haa qabatu sirni kee Caalee mul'atu inni kee Raawwateen waa dhaalu seerri kee Adubbatamu guddinni kee Lafa haa qabatu sirni kee Caalee mul'atu ulfinni kee Makasa gaafa dhufanii lafa kana guutuun isaanii nafu hin guunne lafa kana guutu gaafa hiyyeessa tokko lamduun isinii jedha. Ifama garuu sun taa'ee dura ifama sin gaafachuu barbaada. Ijaan balfadhee jechuudha yookiin sa'aatii dabarsee waan dhufe. Tole baga nagaan dhuftanii haa ta'u gaariidha. Namoota harka qalleeyyiin wajjin gargaaruu danda'an illee galmeessaan ture. Kan inni galmeessu dhaqee immoo mana yaalaa deemtee kanaaf ture ishee guutti jechuudha. Haa ta'u iyyuu malee galmeessitaniittu. Yaadni galmeessee jira. Haa ta'u hojiin keenya kuni qulqullinaan hojjetamu irraa raata waan ta'eef qulqulluudha. Jarjaraa urgeessaa wayyeessaa. Situ galmeesse? Nama du'aadha ni faana. Of jaallataa kennasaa wayyeessaa. Inni immoo du'ii beekaayu. Shaanqoo abdiisaa wayyeessaa. Dureettii caalchisaa wayyeessaa. Garuu maqaan ilaalina maqaan isaanii immoo sooressa fakkaata yeroo dubbiftan. Sokkeeraa hundeessaa wayyeessaa. Boontuu caalchisaa wayyeessaa. Walaloo dhammoo kanatti barreessitu. Maqaa namaan fakkaatu. Dawwaluu fi haa dhufan. Gadi bahin jedhe. Wal kabajuu wayyatti. Amma hojiin isaa kun maalii? Mee ilaalime waa tokko laata beektii keessatti maaliin ilaalaa ture? Rakkisaa kennasaa of jaallataa kennasaa abbaan isaanii tokko. Kana kaakayyuu isaanii yoo dhiise. Obbo Wayyeessaa namatti jira kaakayyuu isaanii. Abbaan koo galmeessee jiru. Akkatoota galmeessaa mandara keessa kan jiran jenneennaan inni hojii kana hojjetaa. Hojiin isaa kanaan dura sa'aatii kabajuu irraa ka'e irratti barreeffamee jira. Rakkoon qabu mee kan galmeessiteeti. Rabbirraa fi namoota baay'ee turan garuu ani namoota marga qalleeyyii dhugaadhaan barbaade argadheeni malee baay'eetu jiru namoonni garuu warruma nyaata waan har'a nyaatanii bulan kan hin qabnee fi yoo dhukkubsatan illee mana yaalaa deemuu kan hin dandeenye jedhee kan hin galmeessee dhufe. Rabbirraa fe'anii qofa galmeessite? Eeyyee ammaa isaan maas gargaaran qabu. Hojii gaarii hojjechuu wayya nama kana guuranii nutti fedhuu irraa nuti hojii haqa qabeessa hojjenna jennee kanaaf waa'ee kana maala guurne? Waa'ee kun na shakkisiiseera amma akka kanatti namoota kanaaf gargaarsa kennuu hin danda'u. Maaliif yoo jette maatii tokko galmeessee fidee beeksisa maxxansitan eessatti maxxansitan? Inni cirameera jedhanis dureettiin immoo cirameera eenyudha kan jiru? Ani beeku garuu namni naan galmeessuu dhaqee cirameera naan jedhee dureettiin immoo soorettii naannoo keenyatti akka naannoo keenyatti nama qabeenya qabudha isheen. Sokkeeraan immoo du'ee jira. Bara 2000. Du'eera? Wallattiin deemisiin jedheera. Wallattiin deemisiin. Kun maali? Kun maali? Kun nama.
Nama fakkaatu maqaan kun kana. Kotoo gadi beekti naan bu'ate. Kottu. Kottaa. Yeroo qalsi kootti natti qoosta. Sin agarsiisa moo? Sin agarsiisa. Wal agarsiisaa deemuun gaarii. Qoosaa jira fakkaatan. An kana gara itti qabus hin qabu namoonni arfan. Namoota galmeessisan kan Ammai. yeroo isaan dhufan sa'aatiinis ga'eera waan ta'eef. Keessan duwwaamti dhaggeeffatanii. Amma dhaggeeffadhu wannaasee ati waan tokko dubbate. Aisha alto ila ammai. Sokkeera afaan Hindua. Hindua ila sulma du'uuf yeroo galmees. Utuu jiru Gootu guyyichi guyyaa qaasnatti fakkaatu guyyaan gargaarsaa kootu mee wadhaan ra'ee akka goonu zayitii mana guutee jiraatu mattaas golitti golee gurgurannee galla kootu waan nuu kennan jabaa dhega maatti goona mana Dhuma ni wagii ilaala dhufuu didanu. Dhumnaan ittiin gaafatamu. waajjiricha haas manatti fakkaatu iddoo gargaarsaa. namoota teessisaa mi? Namoota dhufan kana teessisaa. Kan barumsa teessisi namoota kana. Hundaa'isiisa teessisi. Waajjirittiin ishii kana natti fakkaatti. Kanuma. Isa tokko waamee teessisa barcuma qabee. Beeksisa samuqqisiisa kana. Isa tokkoof dhiqaa darbataaf Hooyanii kan maatii jedhu. rarraabe. Hiyyeessumti jiraachuu hin danda'u. Inni tokko sobaan ol galee harkaan gaallabee. Inni tokko imimmaan dhugaasaa dhabee. Hundee malaan waltummaa garaa wal caalchisu. Ani namoota Qaroo bukaan ilaallee. baga nagaan dhuftan. Inni nama gargaarsi gargaaruma. Wayyo. Mana kee dhufni. Asii fuudhee nama gargaara. Wayyo. Baga nagaan dhuftanii. Baga nagaan dhuftanii. Tole akkuma beekamu waajjirri keenya kun akkuma keessattis namoota qulqulleeffamuu hin jiraatan jechuu barbaadetanii Gatii qaba gaafasi. duratti Hundee malaan waltummaa garaa wal caalchisu. Gargaaramuu Gargaaramu. Gargaaramu. Gargaaramuu dhufanii wanti kun qabeenyi isin qabdan qoratamee lafa qabame taanaan dhugaadhumaan isin hiyyeessa miti taanaan hidhaa umurii guutuu isin turteeffama. Kana beekaa haasa'uu qabdu. wantoota caalchisaa wantoon si'a Ana maaliif dhuftareeti? gargaaramuu dhufa. Sokkeeraa beektaa? Beeka. Jiraan namni. Amma hin jiru. Ila ergan galmeessee du'e. Laala isiin hin deesse hin dhumuun du'e. Kan biraan lola du'e harka sana dhufan. Ajjeestee ma dhufte jechuudha. Sokkeeraa yeroo dhufe aduu kana qaqaammataa lataa. Namooti warri qaamaan dhumneere of jaallataa kenna sameera. Hin dhuunaaf. Anuu naaf fuudhaaf miila tokko dhufu. Jarjaraa Orgeessaa. Naaf fuudhaaf anuu mucaa isaa jalaa dhukkuba mana yaalaa dhaqe. Makiinaa fiddee dhufteettaa kan ittiin fuutuu baattee konkolaataa wayii fiddee. Konkolaataa hin qabnu asuma kadhannee geessinu. Kanoo waajjiraatii yoo dhaqee foon jedhe yaadee ture. Hin danda'amu. Amma hojii hojjetaa isinii amma akkaataan itti galmooftanii dhuftan calallee to'annee bira geenyeerra isin gaafachiisa. Seera jala umurii guutuudha kan isin eegsisu.
Ana beekutu sirra jiraatu. Akka kanatti biiroo keessatti kan waliin naaniyyuu irratti barreeffamee waan jiruuf jechuudha. Kanaaf kana beektanii amma isin agaartu miti? Qabeenya qabdanii isin? Yaa gooftaa koo qabeenya qabna, kan waggaa dhibbaanuu ta'u caala qabna. Mucaan kun mucaa obboleessa kootiiti. Waajjira nama gargaaru jira. Kottaa fudhadhaa jennaan dabalata maaltu jibba jennee dhufne malee kan waggaa dhibbaa hunduu ta'u qabna. Kana gochuu keenya irratti balleessineerra nama gargaaru nurra jira. Warri beelaan baay'ee bukkee keenya jiru. Warra gabuu bulan nuti gara fuulduraatiif kuufachaa jirra. Dhiifama nu godha. Waajjira kanaaf Waaqayyo fuulduraatti dhiifama sin gaafannaa. Bukkee keessan dhaabannee kanaan booda waajjira keessa dhaabannee warra rakkatan gargaaruudha. Nuti jirra bukkee keessan. Mucaa kana immoo mucaa wallaalaadha. Irra jalaan ilaalina. Garaadha mucaan kun irra liqimsine. Harkees kannaan suphine kan kaalbiin cabde ilkee onnee bukkee kan kaalbiin kottiin cabde anaaf kuni uqqaa gola sammuuti uqqaa gola sammuuti nyaata galabeeti uqqaa gola sammuuti madaa hiddan nooraati uqqaa gola sammuuti nyaata galabeeti uqqaa gola sammuuti madaa hiddan nooraati inni tokko utuu boo'u utuu iyyuu qalamaa inni tokko utuu cabsu utuu miidhutu muudamaa biyyi lafaa kaaniif hin arjooma isa kaaniif miidhamaa garuu baay'ee barreesse obboleessa obboloota kootiif mangaafadha. Deeggarsa maqaa isaaniitti dhufe baay'ee yeroo baay'ee jala dabarsee kiisii kootti fayyadamee dhimma mataa kootti tolfateera. Kanaaf fuula keessan duratti dhiifama isin gaafachuu barbaada. Obboloonni Israa'elis illee deeggarsa maqaa isaaniitti dhufe miiliyoonaan kumaatamaan kan dhufe toora miidiyaa hawaasaatti fayyadamee gabii adda addaa karaa baay'een qabanii. Deeggarsi kun immoo kan galuuf yeroo baay'ee maqaa isaaniitiin kan immoo fudhatummaa lafaa yeroo dhiifama naa guddaa balleesseera isin jedha. Isin yakkamtoota waan taataniif gargaarsa isinii malatu hin taane adabatu isiniif mala. Dhiifama erga gaafatanii argachuun jiraatee adeeman. Amma gara mana keessanii eeguu dandeessu. Miidhaguma. Barataa tokko tokkollee kennitaniifi. Ittirkadheen barree ittirkachuun barbaadanii ormatti kan koo gooftaan hojjetaa kan koo haala gaafin gugguufanii na quubsa gooftaan koo waan gaarii kan koo gooftaan hojjetaa kan koo darbiif darbaan dabaarsaanii miidhamuun koo nafee na oolche harkisa kan koo gooftaan hojjetaa kan koo sadarkaa koo dabaale humna garaarraa cabeeraan goona baarsa kan koo gooftaan hojjetaa kan koo ittirkadheen barree ittirkachuun barbaadanii ormatti kan koo gooftaan hojjetaa kan koo haala gaafin gugguufanii na quubsa gooftaan koo waan gaarii kan koo gooftaan hojjetaa kan koo. Ata mana na jiruudhaan
toli fuudha keessa naa ka'an. Hello! Hello! Bakka ol baheeraan. Du'eera bakka. Du'eera bakka. Jirtaa jedhin jiru du'eera. Bakka kamar kesos. Dama kamalu. Hello. Awala. Mela dula. Tuna dua je melo tak kena bidi kena nama tu bidi nama tak situ bidi. Na dua ya cakari le abdi ufi alma kor nama situ bidi. Mana tu saja je. Batu. Tino sana dua je batu kan me. Alma tak peka. Ananya tu jago ananya tu. Hindu jajan deh. Sok लेगा Oh, saya curang. और कौन लेगा Maal taate firoomsaa jirta hoo ilma koo maal dhagaasifta jirta miti waan tokko hin taane dhalli kee fayyaa milli kee fayyaa harki kee fayyaa maal taate du'eera naan jette. Yuu silma yuu beekte. Dhuftee biiroo keessa gabbaane duutee tanaan jenna. Bakka sareen bakka itti namatti weeraree silma. Ilaasee kana du'aadha naan jette. Maali mucaa koo maal si godhe mucaan kun mucaa daa'ima mucaa wallaalaadha yoo balleessillee gorsuu qabda malee akkamittiin du'e jetta maa kana gootan tana koo maal si godhe. Ani kan hin du'e jedheef hojii gaarummaa hojjetee hin beeku erga dhalate. Erguma biiroo wajjin hin jalqabne iyyuu hojii guyyaa tokko hojii gaarii hojjetee hin beeku. Namni hojii gaarii hojjenne immoo du'aadha yoo du'eesuma fayyadu miti. Du'aadha jedhee fudhadhan akkasitti kanaaf hin du'e jedhee malee ani foon isaatiin du'e jechuu koo biti fuudha. Amma qoy lubbuudhaan jira. Yoo qalbii kee diddiirrattee uummata keessa saba waaqayyo seeraan tajaajilte taanaan waan jiraanneef hin qabdu. Qoyga inni horata amma jira dhugaa waaqa. Jirta. Kanaafuu hojii gaarii hojjechuun kan itti du'aadha naan jette hojii gaarii waan hin qabne. Kana booddee hojii gaarii hojjedhu dhugaa fi qulqullummaadhaan hojjedhu bara kee guutuu jechuudha. Kanuma. Galatoomii fayyeeramu. Gaarii miti oolumada kan koo guddinni koo.